Mishi mee wanni operationii fudhachaa jirtan ammaa keessatti nutti himaa jira wanni Muniiriin. Mee operationii akkam fudhachaa jirtan? Gaariidha. Ani hoogganaa waldaa ittisa godaansa seeraan alaa fi daldala namaati. Kanaaf yeroo dheeraa ani bara 2007 gaafa Abdulqawwiin dura eegalu, gaafa miidhaan godaantota irra ga'uu eegalu jalqaburraa kaasee bara 17 fixannee jirra. Kanarraa kaasee ittiin jira, gara seeraatiinis gara isaan qorachuu fi miidhaa kana hordofuu osoon itti jiru immoo bara 3 dura waan kan hedduu waan hammaataa dhufeef jecha, lammiin Itoophiyaadhaa lammuma Itoophiyaa galaafachuu irratti waan itti fufee jiruuf, sababaa daldalaatiin waldaa ittisa godaansa seeraan alaa fi daldala namaa dhiibbaa qajimaa nama rakkisaa jiru kana, uummata godaanee biyyarraa dhufe kana fannisanii jiraachuudhaaf jecha mataa isaaniitiif kaan gudeedanii gudeeddaa dhibbaatamaan galmeessaa jiran. Nuti gudeeddaa kuma meeqaatami kan nuti suur sagaleedhaan viidiyoodhaan kan nuti qabnu jechuudha. Kan dhaabaa garagaraatti gargaarsifannee karaa biyyaa deebifnee fi warra lubbuu dhaban, warra ajjeesanis jechuudha. Warra ajjeesanis, warra qaama hir'isanis hundaa'uu qabna waan ta'eef kanarratti hojjechaa jirra. Wanni jirummaa yeroo bara 2 dura bakka Abdulqawwiin ture sanii waan gaaffii feetan gaafadhaa ayyee. Afachoo jechuun amma jala jalaan ibsaaf hin deema. Ooyyee. dhaggeeffattoota። እሺ፣ አባታችን እያለ ያለው ምንድን ነው? ከ17 ዓመት በላይ እዛ በረሃው ላይ እየሰራ ያለ ነው። እንደዚህ በህገወጥ ደላላ የሚደርሱ ችግሮችን፣ መደፈር፣ የተለያዩ ጉዳዮች ላይ የሚሰራና ተወካይ ነው። ብዙ እህቶችና ወንድሞችን በዚህ መልክ ችግር የደረሰባቸውን በማትረፍ ረገድ document ም ጭምር እጄ ላይ አለ። ብዙ ዓመት ሰርተናል። ያንን ስራ እየሰራን ነው ያለው የሚል ነገር ነው በጥቅሉ የነገረን። አሁን ባለውና ትላንት በተወሰደው ኦፕሬሽን ላይ ደግሞ ያለውን ነገር መረጃ ልንገራችሁ ሲል ነው ያቋረጥኩት። So በጠቅላላው እዛ አካባቢ ያለውን ጉዳይ ለ17 ዓመት በመጥፎ ደላሎች ታግተው ችግር የሚደርስባቸውን ሰዎች በማስለቀቅና የተደፈሩ እህቶችንም normal ወደ ሆስፒታልም የተለያዩ ነገሮች በማድረግ የሚያግዝ አባትና already ህጋዊ መስመሮችን ተከትሎ እዛ ካሉ ጋር just qaama eenyu ነው waliin hojjetta ማለት ጥያቄ እየጠየቅኩት ነው። አንተ ከማን ጋር ነው የምትሰራው እያልኩት ነው already። እሺ። Ani qaamni inni na wajji hojjechaa tures qaama Human Rights Watch miseensa ture. Biyya kanarratti gaafa daangaa Suudii irratti bara 2023 galaafachaa turan kan isaan akka mootummaa biyya sanii Jeneevatti dhiyeessanii akka isaan irratti tarkaanfii fudhatanii waan jumlaadhaan nama gatuu san kan dhaabsise ana. Abbaan hojii san qabu biyya baha yookaan dhiya Arabaa kanatti, galoo Arabaa kanarratti miseensa ta'ee fi anaatitu wajji hojjeta. Akkasumatti gaa dhaluma namaatiif hojjenna. Human Rights Watch jechuun ni beektan gaa, kun mirga dhala namaati. Kanaaf hojjedhee kanaa wajji wal gargaarsifannee hojjechaa osoo hin jiru immoo miidhaan nama keenyaa daangaa waan dabreef kan alagaadha akkasitti irraa dhaabne, kan ammoo jidduu walitti lammuma Itoophiyaatiin nyaatamu, kan gudeedamu, kan dubartiin gujarraa.